Kabasigalee haga biyya tanaa baatu maaliif rakkoo fi mataa gadi hin qabatin yoo barbaachisaa qatuu taate namiyyuu ani har'allee borillee nama ilmoo isillee daangessuullee miti nama ilmoo fi haadhallee garagara baasuullee miti itta qullaa rabbi sodaadhaa garuu namoonni baay'een wayitoo jettallee dhagaa ani raggatamuu baadde guddaa ila kasanii sigalee an ilmoo abbaa ilmaaniiti isin haadha ilmaaniiti dhugaadhaan abbaa maraattuu fedhe haa ta'u barannaan haarii haa ta'u asfalli gaachuu halluu hin barbaachisan na barbaachisan isaanillee akkasumatti jala raggatanii beekuu qaban yoo fedhan waan fedhe haa ta'an sigalee haadha caaluu fi hin danda'u garuu bakka haadhaa bu'uu fi hin danda'u bakka haadhaa ga'uu fi hin danda'u haati ta'in akkamitti akka nu guddifte nu kulliin kennaan beene qoraan nu cabsitee nu asiin nu ga'e sigalee duuddan nu baatee asiin nu ga'e garuu haadha har'aatii fi abbaan har'aa ta'anii ka waliin guddisanii miti kaleessa ka abbaan kenna ka quba nu hin qabne nu kullii kenna nama Itoophiyaa dhalatee guddatee as ga'e walla beenaa jechuu kulliin kenna sawa lalaa hin kijibe sigalee ani siifuun osoo miidiyaa gubbatti hin bahin namoota biraarra dawwaltee akkana na dhorkatee maarree jennaaniin aboo nuti si fuudhee si fidaa siifuu rakkoon qabu amma akkuma tamma jette kan anaattu qabee ilmoo ta'ee si fidaa jennaan lakki ani miidiyaa irraa fudhadhaa jettee miidiyaa irraa fudhachuu dandeetti mirga siiti sun karra itti fakkaata mungkin kallattii biraa itti fakkaachuu danda'a ummanni Oromoo akkas naa godha ummanni Oromoo akkan naa godha jettee ta'uu danda'a ummanni Oromoo lafumaa ka'ee waan fedhe ta'uu hin danda'u bultii namaa keessa seenee bultii ilmootii akka fedhe godhuu hin danda'u sigalee dhugaadha gaafa rakkoo teetii himatte gaafa jingii teetillee gaafa wallabdellee gaafa waan biyyotti dhufellee mataa wal lukkubsuun hin barbaachisu silaa nuti har'a waan xiqqishuun teenna dhagaamuyyuu gabbaatee dhagaamuu qabu wallabbiin teennaa fi taisii anaa fi sii jidduutti dhumachuu qabu unkaan uummata Oromootii miti ilmaan tunuu Oromoo mileena nama hagana baay'atu boru ka wal guddatu sigalee miti saalfachuu qabna sigalee wanta dhagaan al'aasoite boru miidiyaa gubbaa jira ani akka ilmoo akka nama kaanii sigalee miidiyaa kana gubbaa bahee waan fedhe ta'uu danda'a nagaafatanii yookaan ammoo haasa'ee nama arrabsee yookaan qaba sigalee haga biyya tanaa baatu maaliif rakkoo fi mataa gadi hin qabatin yoo barbaachisaa qatuu taate namiyyuu ani har'allee borillee nama ilmoo isillee daangessuullee miti nama ilmoo fi haadhallee garagara baasuullee miti itta qullaa rabbi sodaadhaa garuu namoonni baay'een wayitoo jettallee dhagaa ani raggatamuu baadde guddaa ila kasanii sigalee an ilmoo abbaa ilmaaniiti isin haadha ilmaaniiti dhugaadhaan abbaa maraattuu fedhe haa ta'u barannaan haarii haa ta'u asfalli gaachuu halluu hin barbaachisan na barbaachisan isaanillee akkasumatti jala raggatanii beekuu qaban yoo fedhan waan fedhe haa ta'an sigalee haadha caaluu fi hin danda'u garuu bakka haadhaa bu'uu fi hin danda'u bakka haadhaa ga'uu fi hin danda'u haati ta'in akkamitti akka nu guddifte nu kulliin kennaan beene qoraan nu cabsitee nu asiin nu ga'e sigalee duuddan nu baatee asiin nu ga'e garuu haadha har'aatii fi abbaan har'aa ta'anii ka waliin guddisanii miti kaleessa ka abbaan kenna ka quba nu hin qabne nu kullii kenna nama Itoophiyaa dhalatee guddatee as ga'e walla beenaa jechuu kulliin kenna sawa lalaa hin kijibe sigalee ani siifuun osoo miidiyaa gubbatti hin bahin namoota biraarra dawwaltee akkana na dhorkatee maarree jennaaniin aboo nuti si fuudhee si fidaa siifuu rakkoon qabu amma akkuma tamma jette kan anaattu qabee ilmoo ta'ee si fidaa jennaan lakki ani miidiyaa irraa fudhadhaa jettee miidiyaa irraa fudhachuu dandeetti mirga siiti sun karra itti fakkaata mungkin kallattii biraa itti fakkaachuu danda'a ummanni Oromoo akkas naa godha ummanni Oromoo akkan naa godha jettee ta'uu danda'a ummanni Oromoo lafumaa ka'ee waan fedhe ta'uu hin danda'u bultii namaa keessa seenee bultii ilmootii akka fedhe godhuu hin danda'u sigalee dhugaadha gaafa rakkoo teetii himatte gaafa jingii teetillee gaafa wallabdellee gaafa waan biyyotti dhufellee mataa wal lukkubsuun hin barbaachisu silaa nuti har'a waan xiqqishuun teenna dhagaamuyyuu gabbaatee dhagaamuu qabu wallabbiin teennaa fi taisii anaa fi sii jidduutti dhumachuu qabu unkaan uummata Oromootii miti ilmaan tunuu Oromoo mileena nama hagana baay'atu boru ka wal guddatu sigalee miti saalfachuu qabna sigalee wanta dhagaan al'aasoite boru miidiyaa gubbaa jira ani akka ilmoo akka nama kaanii sigalee miidiyaa kana gubbaa bahee waan fedhe ta'uu danda'a nagaafatanii yookaan ammoo haasa'ee nama arrabsee yookaan qaba sigalee haga biyya tanaa baatu maaliif rakkoo fi mataa gadi hin qabatin yoo barbaachisaa qatuu taate namiyyuu ani har'allee borillee nama ilmoo isillee daangessuullee miti nama ilmoo fi haadhallee garagara baasuullee miti itta qullaa rabbi sodaadhaa garuu namoonni baay'een wayitoo jettallee dhagaa ani raggatamuu baadde guddaa ila kasanii sigalee an ilmoo abbaa ilmaaniiti isin haadha ilmaaniiti dhugaadhaan abbaa maraattuu fedhe haa ta'u barannaan haarii haa ta'u asfalli gaachuu halluu hin barbaachisan na barbaachisan isaanillee akkasumatti jala raggatanii beekuu qaban
fedhan waan fedhaa ta'an sigale haadha caaluu fi hin danda'u garuu bakka haadhaa bu'uu fi hin danda'u bakka haadhaa ga'uu fi hin danda'u haati ta'in akkamitti akka nu guddifte nu kulliin kennaan beena qoraan nu cabsite nu asiin nu ga'e sigale dugdan nu baate asiin nu ga'e garuu haadhaatii fi abbaan haadhaa ta'anii ka waliin guddisanii miti kaleessa ka abbaan kenna ka quba nu hin qabne nu kullii kenna nama Itoophiyaa dhalatee guddatee as ga'e walla beenaa jechuu kulliin kenna sawa lalaa hin kijibe sigale ani sifuun osoo miidiyaa gubbatti hin bahin namoota biraa irra dawwaltee akkana na dhorkatee maarree jennaan aboonutti si fuudhee si fidaa sifuu rakkoon qabu amma akkuma tamma jette kan anaattu qabee ilmoo ta'ee si fidaa jennaan lakki ani miidiyaa irraa fudhadhaa jettee miidiyaa irraa fudhachuu dandeetti mirga siiti sun karra itti fakkaata mungkin kallattii biraa itti fakkaachuu danda'a ummanni Oromoo akkas naa godha ummanni Oromoo akkas naa godha jettee ta'uu danda'a ummanni Oromoo lafumaa ka'ee waan fedhe ta'uu hin danda'u bultii namaa keessa seenee bultii ilmootii akka fedhe godhuu hin danda'u sigalee Lugar agama rakote di matte gaafa jingi de dille gaafa walla dille gaafa wan biutu duvelle mata wal kumsu nimbar bajus silanu tiara wan tikishun te na daga mu yuga bade daga mu kam walla bin de na fi taisi ana visi jiduti du machu kam unkan ummat oromo ti miti ilman tunu oromo milena nama agana bayatu boru kawal guddatu sigale miti salvachu kam na sigale wanda daga arta so de boru media gubbajo Ani akka nama kaanii sigale media kana gubbaa bayawaan fedhe ta'uu danda'a. Nagaafatanii yookaan ammoo haasa'ee nama arrabsee yookaan